Taatu gaaf tokko yaada isaa ibsate, raaree gadi ilaalee akkas je'ee dubbate: "Yaa raaree, maaliif akkana diriirte? Ormi tanaaf dhufe duyda kan kee qote, bareechi hiikkadhu yoo dubbii hubatte. Dubbiin teenya tuni osoo wal harkatte, yeroo culamoonni ichi jiran hubatte, hawaasni dhegehuu duubumatte dhumte. Silaa yeroo takka sagaleen nuuf taate, usuntun sodaadha isaaniif fakkaatte, callisuu keenyaa fi jarri nu tuffate. Fa'aa falmannu qabsoodha furmaanni, abshir galmaan keenya nutis qabsoo isaanii. Nu dhaloonni kuni, abshir galmaan keenya nutis kaayoo isaanii, fedhii Rabbiitiin. Abbaa dhaabee gubdii beekii barbareeni, tanumaaf nu gubaa jira namichini. Ulamaa dhaga'uu didee bargurraani, tokkummaan falmachuudha yaaboo furmaanni. Ka ulamaa teenyaan dhageenye gurraani, muslimuma diiguu taate hujiinsaani. Warreen wajjin turan bargaafa duraani, kanis du'aan dhabee aangoo isaasanii, atis si kaasuudhaaf deema barwalleeni. Sirraa haa gabaabsuu hayaa rabbummaanii, du'aa jabeeysaa bakkuma jirtanii, tokkummaa jabeeysaa dhiiraa fi dhalaanii. Bakka nuuf hin bu'u haa jennuu gamtaanii, abshir galmaan keenya nutis qabsoo isaanii. Nu dhaloonni kuni, abshir galmaan keenya nutis kaayoo isaanii, fedhii Rabbiitiin.